Dhiphootu dhiphoo jedhee maqaa nutti baase. Xiqqoon dhiphoo jettee maqaa itti baaste. Oromoon akkamitti dhiphata? Lafa isaa dhiphate moo? Aadaa isaa dhiphate moo? Mee Waaqayyo sitti agarsiisu. Oromoo saba abbaa barbaade argatee hammatee guddifatee kan ofii godhatu hammachuuf rakkoo kan hin qabaanne aadaa akkasii kan qabu sanatu dhiphoo jedhame. Dhiphootu dhiphoo jedhee maqaa nutti baase. Innoo Itoophiyaatii olii dhugaa dubbachuuf mee Taanzaaniyaa deemi, mee Keeniyaa deemi, mee Yugaandaa deemi. Sanyiin kun jira. Maal foxxoqa? Garatti foxxoquu hin qabu. Sabni guddaa, sabni amma Itoophiyaa, sabni Itoophiyaatii ol guddaa ta'e kun garuu gaaffii akkasii, gaaffii kaleessaa, gaaffii ganamaa jedhee walabummaa jechuunsaa yaada gahaa ta'e waan hin taaneef qabsoo keenya bifa shakkiitiin, bifa sabaaf sablammiin nu gargaaruu dhiisanii nurraa fagaatan godheera. Isa duwwaa miti garuu kan baay'ee nama gaddisiisu yaada kanarraa kan ka'e Oromoon qabsoon waggoottan darban moggeeffameera Oromoon. Moggeeffamee fiixatti ba'ee akkuma waan biraanchii wayii ilaalamee xiqqoo maqaatti baasta. Moggeeffamuu duwwaa miti. Fiixeetti ba'uu duwwaa miti. Xiqqoon dhiphoo jettee maqaatti baaste. Oromoon akkamitti dhiphata? Lafa isaa dhiphate moo? Aadaa isaa dhiphate moo? Mee Waaqayyo sitti agarsiisu. Oromoo saba abbaa barbaade argatee hammatee guddifatee kan ofii godhatu hammachuuf rakkoo kan hin qabaanne aadaa akkasii kan qabu sanatu dhiphoo jedhame. Maaliif? Kaayyoo amma sabichaa amma ummatichaa hin geenye gaafa gaaffii gootee kaatu amma sanatti maqaan sii ba'aa deemu si xiqqeessaa deema shakkiin uumamaa deema. Sabaaf sablammiin sabni guddaa sabni biyya ijaare sabni biyya kana ijaaruuf dhiiga isaa dhangalaase kun dhiibamuu hin qabu jedhee si gargaaruu qabu bifa shakkiitiin biyya diiguuf deemu eetu shakkee dhiphoo siin jedhee si waama. Dhiphummaan maqaa nuuf ta'u miti. Dhugaa dubbachuuf bara dheeraa maqaan nuuf ba'u maqaan ormi nuuf baasu baay'een isaa nu wajjin wal hin simu. Maqaa ormaa fudhachuu haa dhiisnu malee gochi keenya tokko tokko immoo isaaf mijataadha.